أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الصلاة والسلام على حبيب رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله dhiifama akka malee wani takka ta'e buqqise gurra amma tolchee insha Allah. Takkallee Rabbi nu haa tolchuu, Rabbiin isin haa gammachiisu, Rabbi nu haa gammachiisu insha Allah. Har'a guyyaan asriif dhiyaatee jira, yoo heddummaatee nama dhaga'ame mee makiinaa asii na biraa iyyaa, yoo dhagame akka aadaa keessanii takka takka tuqa, takka takka Rabbiin tokko takka tuqa. Takkallee Rabbi isin haa laafisu. Rabbi du'aa'ii teessan isinirraa haa qeebalu. Yoo dhagayame takka takka naaf barreessaa. Nin jalqaba insha Allah. Habba takkallee yoo naa barreessitan, takkittii takka yoo naa barreessitan naaf gaya. Insha Allah ni dhagayama. Ni dhagayama. Assalaamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Yoo dhagayame takka takka naa barreessaa, nin jalqaba. Bakka tokko ni qaba. Fayyaa ta'e sheekha keenya. Takkichaan sanuu naaf gaya insha Allah, seenaa keenya ni jalqabnaa. Baarakallaahu fiikum, warreen dhuftanii na simattan Rabbi isin haa simatu. Insha Allah seenaan kuni bara jalqabame, seenaan kun bara 2009tti tahe jechuudha. Seenaan kuni seenaa ajaa'ibaa, seenaa waa irraa barru insha Allah. Seenaa kana waan ajaa'ibaa YouTube keessarraayin arke. Seenaa kuni nama hedduu afaan faranjiitti dubbatan, nama hedduutu irraa waa bare, nama hedduutu seenaa kana beeka, ka beekuus irra guddaan namni ni jaalata seenaa tana insha Allah. Ni jalqabna seenaa, seenaan kun akkana jetti. Intala amata 23 takka maqaan isii Kaasii jaaniin, maqaan isii Kaasii jechuun isiin islaamaa miti. Isiin iskuula deemteeti narsii eeybifamte. Maashaallah. Rabbi afaan keessa na kaa'ee dubbii Oromoo. Eeybifamte jechuu. Eeybifamte tana hedduu hin beeku. Eeybifamte amata 13tti narsii eeybifamte. Jalqabni dura dalagaan isii hospitaala keessatti nama tokko kananiif waan ajaa'ibaa. Mee na hordofaa xiqishu. Na hordofaa. Achumaanuu share godhaa, share godhaa fi ummata keenya kaaniifis waan hin qabaa kottaa isinin jee, share fi like fi commentiinis maashaallah. Irra guddaa ammoo share yoo gootan namni kaanis baree akka irraa fayyadamu. Muciyyoon tuni inni biyya Ingilaandii keessatti tahe, seenaan tun biyya Ingilaandii keessatti tahe. Haya, dalagaan isii gidee jalqabde, dalagaa isii dura dursoo nama amata 80 kannaniif, nama guddaa jechuu. Gizee narsii taate nama tajaajilta, nama dhukkubsatee fedhii isaa guuttaa fi waan inni fedhe kanitaa fi nyaata kanitaa fi irraa dhiixaa irraa haajaa isaa jechuu, haajaa walumaa galattu ni gootaaf. Nama English, namni kuni faranjiidha. Amata 80 inni faranjii. Waan ajaa'iba, namni kuni ni islaamoowe. Faranjichi kuni ka amata 80 kuni ni islaamawe. Jiruma isaa keessatti islaamawe. Islaamoo odoo keessa islaamoweeti odoo jiruuti dhukkubni Alzheimerii jaaniin, akka gaaritti jechuun beeku afaan faranjiidha. Alzheimerii jaamu tokko qabate. Dhukkubni kuni akka nama godhu nama waa dagachisiisa. If dagatta, waa hunda ni dagatta. Waan ajaa'ibaa dhageeffadhu. Waa hunda ni dagatta. Namtichi kuni ilmaan isaa dagate, haadha manaa isaa dagate, dalagaa isaa dagate, bakka galu dagate, waa hunda dagate. Namni tokko isan bira hin jiru. Narsii geessan jechuu. Narsii keessatti tajaajilama namni kun. Namni kuni humaa hin beeku. Nama ilmaan dagate, faamilii dagate, warra dagate, waan hunda waan godhu, nama waan hunda dagate. Waan ajaa'iba Rabbii, waan takka hin daganne. Laalmee ajaa'iba Rabbii. Gizee ati Rabbiif dalayte, gizee ati Rabbiif atii dardaraa, atii dubraa, atii humna qabu, atii horii qabu, atii waan fedhu godhuu dandeessu kana karaa Rabbitti qabsoite. Ati waan godhuu, waan karaa feete deemuu dandeessu kana, waan feete laaquu dandeessu kana Rabbii keetitti muratte, Rabbi gabbarte, Rabbi abbadde, ajaja Rabbii hunda goote, Rabbiif sujuudde. Rabbiin gizee ati if dagatte, gizee ati maraatte, gizee ati rakkattee ati kufte, gizee ati if hin beeyne si bira jira. Namni kuni waa hunda dagatee waan takka malee, maal inni? Ibaadaa malee. Waan ajaa'ibaa, mee dhaggeeffadhu. Ibaadaa malee waan kaan hunda irraanfate. Faamilii irraanfate. Amma abbuma fedhe yoo bara namni ibaadaa dagata malee faamilii isaa hin dagatu, bakka galu hin dagatu, dalagaa isaa hin dalagatu, waan fedhu hin dalagatu, hin dagatu bara. Namni ibaadaa dagata. Ammoo namni kuni isaa dardaraa, isaa jabaa, isaa humna qabu ibaadaa ture. Amma Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa gizee anni akkasitti if dagate, dulloomee, dhukkubni san ammaasis itti dhufe, dhukkubni nama if dagachisiisu dhufe, namni kun maal godha guusan? Rabbii isaa yaadate. Maal jette intaltii amata 18 kaasiin tun? Amata 13 beeka. Kaasiin tuni maal jette? Nama kanaan naaf kannanii jette. Namni kuni nin tajaajila jette. Waan namni san fedhu godhaaf jette. Ka'eetiin fedhii isaa godhaaf jette. Waan ajaa'ibaa, gizeen isa nyaachisu jette. Harka bitaachaan gizeen isa nyaachise na didaa. Mee dhaggeeffadhu. Harka bitaachaan gizee nyaachisuu deemu ni didaa. Mirgannaa kan akkana ja'aa harkaan mirgaan ni nyaachisaa jette. Waan ajaa'ibaa jette. Takkaa waan akkana hin agarre jette. Nama Islaama hin taane hundi bitaachaa fi mirgaa walumaan nyaatan. Gizee ati bitaachaan naan kannin jetteen yaada biraa seen. Waan ajaa'ibaa, itti fufna inshaallah. Isiin mirgaa nyaachistuu eegalte jechuudha. Oduma jaatu torbaan lamaaf torbaan takka keessa jidduutti dalagaa inni dalaguu agarte. Dalagaan kun maal dalaga? Afaaniin wahii ja'aa jette. Maal ja'a? Zikirii ja'a beeka. Afaaniin wahii ja'a. Ammaasis ka'eeti jette. Waan akka wahii takka dalaga jette. Isaan faranjiin ispoortii sihan. Ammoo inni salaata jira beeka. Ispoortii isaan. So isaa waa ja'u gajje'ee ol ja'u, salaata isaa sagaduu agarte. Kunis ajaa'iba jette. Mucayyoon tuni waan takka hin beektu Islaamummaa irraa, amantii takka illee hin qabdu. Kiristaanaa miti, Islaamaa miti, waan takka illee keessa hin jirtu isin. Akkasumaan agarte isaa ol je'ee gajja'u. Waan ajaa'ibaa nama gaafatte egaa. Inni akka gaariitti hin dubbisu, nama inni harkumaan akkanaa fi akkana jejja'a. Waa hunda irraanfatee jira. So nama wajji dalaydu gaafate. Kottu mee jettee ni garsiiste. Maal godhaa? Salaata jira jetteen. Maal salaanni jetteen? Rabbi gabbaru jira. Amantiidha jetteen. Hayye, amantiin tuni amantii maaliiti jetteen? Islaamummaa jetteen. Amma intaltii tuni waan namni isiin tajaajiltu kana, patientii isii kana gammachiisuuf, fedhii isaa guutuuf waa hunda godhuu qabdi beeka. So kaateeti Islaamummaa kana keessa barte. Waan inni jibbu akka isiin hin gooneef, waan inni jaalatu akka gootuuf Islaamummaa kaatee nama gaggaafattee eessa dheeyte? Gaafsan Paltalkii jira, Paltalk dheeyte. Ajaa'iba! Way dubbiin tana. Paltalk dheeyte. Paltalk irraa nama gaggaafatte. Namni Islaamaa maal godha jetteen? Ni sagadaa. Itti himan. Halaal nyaataa. Halaal nyaataa, maali halaal? Waan halaal ta'e hunda nyaataa. Ka'eetiin jette. Dhukkubsachiistuudha isiin. Isaaf jetteeti dukkaana halaal barbaaddee magaalaa keessa agartee dukkaana halaalirraa foon bitteef. Ajaa'iba! Gidee ati Rabbiif waa goote. Booddee dhageeffadhu waan Rabbiin isiifis godhu. Gidee ati Rabbiidhaaf waa goote. Nama Rabbi jaalatuuf goote. Nama Rabbi karaa Rabbii deemuuf goote. Nama Rabbiif je'ee aliif barsiisuuf goote. Nama Rabbiif je'ee. Karaa kaaniifuu yoo goote, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa si bira dhaabbata. Dhageeffadhu gaa. Kaateetii dukkaana halaal barbaaddee, foon halaal bittee dhuftee, foon halaal gootee fi harka mirgaatiin nyaachiste. Waan ajaa'ibaa. Ammaas deemtee Paltalk deebite. Paltalk deebiteeti, "Maali wanni namni halaal je'u?" jetteen. "Namni Islaamaa wanni jiru maali? Wanni qara'u maali?" "Quraana," jaaniin. Quraana iPadii qabdi. iPadii ni beektanii miti, kawaatti waraaban. iPadii qabdi. iPadii isii keessatti Quraana itti nayit. iPadii isii keessatti ammaasis hadiisaa fi Quraanaa fi kheyrii adda addaa itti nayiteeti fiddeeti gurra qabdi. Gurra qabdee gizee Quraana dhageeffatu laaligaa. Nama Islaamaa. Nama waa hundarraa murame. Namni bakka Islaamni hin jirre fagaate. Namni kophaa ta'e, kophaa isaa sanuu Rabbi gabbaru, waan biraa dhiisee, nama hunda irraanfatee, gurratti fiddeetii akka wanni gurraa kun gurra na seenutti gurra nayxee Quraana dhaggeeffata. Wallaahi jette, ni gammade jette. Takka akka isa egaan isa bareerraa akkas isaa gammaduu nagarre jette. Gammachuu keessa hoo waan ajaa'ibaa jette. Imimmaan akka galaanaatti mallaa isaa kanarra gad dhangala'a jette. Waan ajaa'ibaa. "Anis ilma namaati, gidee namni akkasi gammadee booyu nin booyee," jette. Akkasumatti hin hafne, obboleessaan qaba jette. "Ani," jette, "warri keenya haadhaa fi abbaan kiyya isaanii xixiqqishootii nuti du'an," jette. "Akaakoo kiyyaatii nu guddise. Akkoo tiyyaatu nu guddise," jette. "Akkoon tiyya amata 3 booda, amata 3 eega duute, nu duraa duute," jette, "amata 3 anaa fi obboleessa kiyya qofa," jette. "Anaa fi obboleessa kiyya qofa wajji jiraanna," jette. Kana jette, obboleessa kiyya ittiin hime jette waa'ee kana. Haya, marhaba, amaatii miti jedhe. Oduma jettuuti waa inni fedhu hunda godhaafi dhufte. Ni gaggaafatte. Paltalkii deebite. "Waan Islaamni godhu maali?" jette. "Islaamni maal gabbara?" jette. Islaamni Rabbi tokko gabbara. Rabbi tokkootu waa hunda uuma. Dachii tana waan agartu, atii fi waan kana hunda Rabbi uuma. So Quraana barsiisan, ni garsiisan. Gaafiin isii mataa keessaa qabu hunda ni deebisaniif. Waan ajaa'ibaa, "Maskiidni ganda kana eessa jira?" jettee gaafatte. Namni Paltalkii keessa ni gaggaafatan. "Gizeen an Paltalkii seenu," jette, "gammachuma takkaatu onnee tana keessaa na madda," jette. "Numaan gammada," jette. "Ammoo," jette, "Waan qalbii tana keessa wayiin na jira," jette. "Sabaata harkadhu," jette. "Gammachuu dhugaa saniin harkadhu," jette. "Odumaan deemu, gizeen ani Paltalk seene gammachuun takka qalbii na seente," jette. "Paltalkii keessatti maskiida dhaqinaan ja'ani," jette. "Maskiidan dhaqee," jette. "Maskiida dhaqee maaliin arke? Ummata ol je'ee gajjoo akka namichaan ani tajaajilu sanitti godhuun arkii," jette. "Nin gaafadhe," jettee, "ummata kana. Maal godhu jirtanii?" "Salaata jirraa." "Eenyuuf sagaddan?" "Rabbii ol ta'e waa hunda uume." Gaaffiin qabu hunda nin gaafadhe, naaf deebisan. Gammachuu wajjin gaafii kana sunu gammachuu wajjiniin arkadhaa jedhe. Fedhii gaafii sanii naaf guutamtii," jette. Waan ajaa'ibaa. "Akkasumaani nin deebi'ee," jette. "Gizee san ammaasis torbaan itti aanu maskiidaan dhaqe. Maskiida dhaqeetiin gaafadhe. Gaafiin an gaafadhu gaafii jiruu gaa. Maaliifin ani uumame? Eessaan jira? Maalin godhuu qaba? Rabbi subhaanahu wa ta'ala wamaa khalaqtu ljinna wal insa illaa liya'buduun. Ilma namaatiif jinni akka na gabbaraniifin uume." Kana hunda gaafatan, kana hunda gaafattee waaniin addunyaa tana dhufeef hoggaa san deebisaniif, deebii guutuu taate. Sheekni ni jeen Paltalk irratti dura, "Ati amman tana gaafii tee hunda, gaafii ni qabdaa kan biraa?" naan ja'ani jette. "Gizee nan gaafii akkasii gaafadhee gaafii tiyya hunda naa deebisan, hin qabuu," jette. "Haya, ati mee maaltu Islaamummaa tana fudhachuurraa si dhorkee?" naan ja'ani jette. Waan ajaa'ibaa, waan takkallee wanni na dhorku hin jiru," jette, "sodaa malee. Sodaa kana hoo sodaa onnee waan na dhufaatii miti," jette. "Soduma qalbii keessaa waan kana waan sanii soduma akkasiitii na jira. Akkasumaanuu gizeen sheekticha imaama maskiidaa gaafadhe, akkasuma gaafadhe, gaafii naa deebise. Gaafiin ani isaan gaafadhe, namni hayli qabu gaafii takka nama kana gaafateeti ammaasis deemee gaafuma san nama biraa gaafata. Hoggaa san gaafiin takkatti taate ni ajaa'ibde. Gaafiin waanuma sani na gaafate," jette. "Amma ati gaafii biraa ni qabda?" "Hin qabu." Gaafiin an sii gaafadhe akkami itti gammaddee haalaani guututti hin gammadee jette. Duuba ati Islaamummaa kana fudhachuu maali wanni si dhorkaa jettee ja'ee gaafatan kunis sheekni imaamni kunis ni ajaa'ibte. Waanuma sheek ummanni Paltalkii irratti sheekni Paltalkii na gaafate kunis na gaafate, gaafii takkuma wanni na dhorkaa ifuma kiyya jette. Anumaatu if dura dhaabbate. Eegas booda jette ka'eetiin namicha kiyya bira dhaqee jette kaniin tajaajilu kana. Oduma jiruu, oduma wajjin jiruuti namichi kuni ni aakhirame jette. Harka kiyya irratti aakiramee, hoggaa aakhirame gammachuudhaan sabaataanii gammachuu takkaan rakkoo malee, iyyeensa malee, baaragiinsa malee addunyaarraa kotee jette. Namni kun mee dhaggeeffadhu, mee seenaa bareedduu addunyaarraa kotee jette. Hoggaa san ani dubbiin tunii na keessa garagaltee jette. Eegas booda anis deemeetiin Paltalk irratti dura shahaadaa kiyya fudhadhee jee. Takbiir! Allahu akbar jaa. Takbiir ammas. Eegas booda shahaadaa fudhadhee maskiida dhaqee ammaasiis gammachuudhaan itti himee imaamtichinis gammadee akkasitti namayyuu gammade jedhe. Ni boochi jette immoo isii tana booye. Maaliif boochee jaaniin? Maaliif hin booye ni beeyta? Isiitu hima seenaa kana. Maaliif hin booyee jettan yoo jettan? Nama sanii du'ee jette, namaan ani akka abbaa laalu kanin ani abbaa hin qabne bakka abbaa naa bu'e. Akkasumaanuu namni kuni hulaa naaf tahee, hulaa Islaama ani seenu hulaa naaf tahee, nama kanaatu hulaa anaaf tahee akkaan Islaamummaa tana seenuu nan jette. Nama kana akka nama abbaan kiyya narraa du'ettiin rifadhe jette. Akkasumaanii obboleessa kiyyattiin himee jette. Akkaan ani amantii kana fudhadhe. Amantii kana akkaan fudhadhe obboleessa kiyya ni aare jette gudura. Aareetii maaliif akkana goota jette. An nama biraan qabu jette. Firan qabu, haaliin qabu, nan tokkoon qabu obboleessa kiyya malee. Eegas booda tura keessa jiruun tiyya naaf tolchite, gammadee jiraadhe jette. Odumaan jiraadhuutiin Oktoobar bara 2010tti isiin tuni ta seenaa tuni himtu tuni, narsiin tuni maqaan isii Kaasii jedhamtu tuni ni aakiramte. Waan ajaa'ibaa ni duute. Isiinis Islaamummaa seenteetii aakiramte addunyaarraa. Seenaan tuni isiirraa deema. Namni tokko addunyaarraa hin hafineef isiif obboleessa isii tokkichaa san malee. Waan ajaa'ibaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa hoggaa ati Rabbi gabbarte siif je'ee nama jallatee diriirsa hoggaa ati kheyrii daleyde. Akkasumaanuu waan ajaa'ibaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waan isii jaalatuuf, nama Islaamaa ta'e kaan jaalatuuf, waan isii jaalatuuf obboleessa isiitiis amantii Islaamaa naqe. Takbiir ammas, Allahu akbar. Amantii Islaamaa naqe obboleessa isiitiis isiif jee. Akkasumaanuu obboleessi isiitiis akkasumatti, seenaan akkasumatti namni hundinuu aniis gammadee akkaan isiniis gammadaniin beeka. Allahu akbar, akkasit dhumte. Waan ajaa'ibaa. Hoggaa ati amantii kee jala deemte, hoggaa ati fayyaa qabdu, nagaya qabdu, horii qabdu, hoggaa ati dardaraa, hoggaa ati dubraa, hoggaa ati waan hunda godhuu dandeessu, humna keetiin bakka hunda ceetee qabuu dandeessu, waan si jalaa ce'e, waan hunda si jala fiigu duraa fiigde, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa hoggaa ati dadhabde, hoggaa ati deemisa wallaalte, hoggaa ati if dagatte, hoggaa ati laaffatte, hoggaa ati qabeenya kee dhabde si bira jira. Si gargaara, siif dhaabbata, fedhii kee siif guuta, yaada nam meeqaa jira ka agartan ka gizee hoggaa inni if dagate ka Quraana qara'u, hoggaa dulloome Quraana qara'u mee laali. Yaa obboleen Islaamaa, seenaa tanarraa akka waa barre niin beeka. Hoggaa ati dardara, hoggaa ati humna qabdu, hoggaa ati horii qabdu, hoggaa ati waan fedhii waan feete ceetee godhuu dandeessu, Rabbii kee gabbare. Hoggaa ati dagattee ifirraanfattee, hoggaa ati ilaal bareedumina arraan tana makeup dibattee olii gad deemtu kana, hoggaa ati fuulli shubame, hoggaa san yeroo sanii dhufa. Kanaafuu hammatti gabbari Rabbii kee, ammatti sodaadhu Rabbii kee, ajaja Rabbii keetii godhi. Hoggaa ati if dagatte, akkuma seenaan tun himtetti, hoggaa ati if dagattee Rabbiin si bira jira. Akkuma namichi sun if dagatee if waa hunda irraanfatee ammoo Rabbii isaa hin irraanfanne. Isaaf je'ee Rabbiin intala. San Islaama godhe. Intala saniif jee Rabbiin obboleessa isii Islaama godhe. Seenaan achi fufuu ni mala. Achumarra dhaabbanaa nuti hamma beeynuu kana. Inshaallah. Atiif je'ee namni Islaama haa ta'u. Atiif je'ee namni Rabbi namni salaata haa sagadu. Atiif je'ee namni maskiida haa dhaqu. Atiif je'ee namni Quraana haa dhaqu. Atiif je'ee party namni akka hin dhayin. Atiif je'ee namni waan badaa akka hin dalayin. Akka atiif je'ee namni rifeensa akka obboleeyyan keenya dubraa rifeensa akka gadi hin dhiifne siif je'ee. Siif je'ee namni karaa jannataa haa deemu. Siif je'ee karaa jahannamaa azaabaa namni hin deemin, obboleeyya kiyya. Obboleessa Islaama, siif je'ee namni karaa jahannam akka hin deemne. Irraan deebi'a. Siif jecha, dalagaa ati dalaydu jecha, fedhii ati feetuuf jecha, hamtuu ati yaaddu jecha, hamtii ati dalaydu jecha namni jannatarraa hafee karaa azaabaa akka hin deemne. Inshaallah, seenaan bareedduun teenya tana share godhuu akka hin daganne obboleeyyan keenya kaaniif. Asirrattiin raawwadhaa. Baga waan naga dhageeffattaniif Rabbiin du'aayii teessan abshir marhaba isin haa jiru. Salaamtaan salaamtaa haqaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Nageetti.